Gochuutti dubbatte jalqaba. Tole nan deema. Qulfiin biiroo isa kanadha. Nutti dhufa maal taatee? Anaan immoo maqaa koo yoo barbaadde kennu, yoo barbaadde kennu ishee kennuyyee. Afachuu namni garaa gara naannoo ilaalaa jira, tasgabbaa'ii taayati. Ati yoo feete immoo maqaa barbaade nama maaf dhagaacha naan hin jedhe. Oo jechaan jira, maal maal taate? Dhuftuu. Hin dhufti. Dhuftiin dhufaa jirti. Baay'ee turteem. Maal turte, sa'aatii meeqatti dhufne? Maal, daqiiqaa muraasaas teenye bara. Sa'aatii 3 guutuu teenye. Sa'aatii 3 maalidhaan, sa'aatii meeqatti hin dhufe kenna, sa'aatii meeqatti hin manaa ba'e? Isayyuu immoo natu taa'ee si eegaa ture bara. Sii miti. Tasgabbaa, hin dhufti, hin hojjetama, rakkoo hin qabu. Ani bar daftee dhuftee gara hojiitti akkasiin waan hin barbaadee fi bar. Naa galaa, hojii kanaaf ana caala namni ariifatu jira? Ana caala ariifattaati hojii kanaaf. Ilaali. Amma hojii dhiifne dhufne moo dhiifne nu? Dhiifnee dhufne. Laal, hojii meeqa? Hojii har'a hojjetamuu qabu meeqa lafa gannee dhufne miti? Amma yoo naannoo kana teenyaare hojjechuun qabnu yeroodhaan gallee. Ishee wajjin si wal si barsiisaa siin jedheen jiramtii ree, tasgabboofneet wal si barsiiseen deemtan. Isaa bakka daftee dhuftu waan hin barbaadee fi eessa ree dhufaan jirtu, laal, sa'aatii meeqa guutuu? Hin dhufti, tasgabbaa'eeti. Mee bishaan dabaladhu mee. Hin dhufti, rakkoon qabu. Hin dhufti. Buna tokko. Ee, buna fidiif mee. Gurraacha. Ixaan afaan. Maal, jaarii qabda? Ayyaana qabda? Isa malee ayyaanni kun hojjetu. Ishiin hoo, ishiidhaafis buna ajajuu. Otoon dhufii moo nagaadha miti ati garuu? Ajajni eeguu. Moo sittoo'ee waan kana ofirraa baastaa laata? Sittoo'ee tarii. Qorra kanaam. Qorra kanaam. Maal inni ree? Maal tokko ni si godha? Namni nu Bishaan ilaalaa bishaan jira. ajajnuu fi moo aannan ajajnuu? Kenna. Oo. Tasgabbaa'ii mee, tasgabbii waan jedhamu yaa jiraatu. Nan dhufa jette bara. Ilaa. Eessa ree? Najuun mana hin jirtu, waa tokko tokko sirreessee hin dhufaa jette, mana keessatti xumuree hin dhufaa jette. Sirreessitanii wajjin dhuftan turte, akkamitti mucaa sana akkam agarre daammoon hin beeku. Wal Wanta yoo wajjin hojjettee wal qarqaartanii hojjettanii wal deeggartanii dhuftan, maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba kuni barree? Ani amma si turtuu jedheeni barsi jalaan barfadha tariitii jedheeni malee koshee qabee dhufuun natti ulfaatee Kana miti bara. jechaa jiru, laale, maaliif jalqabuma gaafuma dhuftu sana fiddeen dhufnee, harka qabdee fiddeen dhufne, maal fakkaattii garuu, maal fakkaatti, namni hojii keenyaaf hin taatii? Nama fakkaatti akkamitti hin taane? Ani waan hin taane akkanii wanti hin jenne hin beektaa miti ree? Nama hin taane, nama hin fakkaanne, nama hojii keenya hin madaalle, nama nu wajjin fiitamu. Idaa asirraan immoo gamoodha. Kenna. Maaloo, tasgabbaa'i. Tasgabbaa'ee dhuftuu. Hojii maafi amma kana hunda wanti jechuun kan kee. Hojiidha. Dhaqxee waa mittaa ammoo yoo hin taane. Dhaqee waamuyi. Ee, dhaqee waa. Kenna. Dhaqee waamu hin jennee maati. Taate, nama na tasgabbaa'e, namni nu ilaalaa jira. Ilaali, garanaa gara siitii nu ilaalaa jiru. Maalidha, maaltu akkana si godha? Mee deebii, mee gara keetti deebii kenna. Kenna, ofitti deebii, maali? Lakkiin. Kenna, sirraan bareedu, akkana ta'uun sirraan bareedu. Nuti nama hojii gurguddaa wajjin hojjechuu deemuu dhaban. Kanaaf dafnee akka Yeroo gabaabduu kana keessatti nama qulqulleessituudhaan. Ani daftee haa dhuftu ree malee, maallaqa shiree wajjin haa barbaadu. Maallaqa galchee jiru. Akkana wabii. Ani hojii keenyaaf jedhee malee dhimma maalan qaba? Haaftu. Waamin iyyuu dhiisi. Dhimma keeti, maallaqa galchi. Maallaqa dibee deemu. Maallaqa maalan godhe? Na waame malee ee sareen dhuftuu hin jedhe. Hin dhufti. Kennaan dhufti, suuta jedhe. Suutuma jedhi. Moo bilbiluu fi laata? Bilbila ishee qabdaa? Bilbila hin qabdu. Malee silaa hin bilbilaaf ture. Isa faa yoo bitteef maal ta'a? Nama gaafa ergamtanii maaliif waan ta'e hin gootanii fi amma bilbila faa yoo bitteef maal rakkoo? Silaa yoo na bilbille yoo dhaqee fachuu taaksii kontiraata qabee dhaquu. Hin dhufti, bakka hin dhufti. Amma tasgabbaa'e. Buna fidi kaa. Dhiisi, maal? Suutuma jedheeti. Ammasitti bishaan naa fidi mee. Dhugdan? Wabii, hin dhuftuu? Hin dhufti kenna hin dhufti. Kana fakkaatti achumee ani kanan jedhu. Kan hojii waliin fakkaatanii. Kenna. Hooko. Kenna maaluma taana dhukkubsaartaam. Ani hin dhukkubsachaa jiru. Namni akka nama guddaa ta'e kaa. Nama baay'een nu beeka bara. Hojii guddaadha kan nuti hojjechaa jirru akka daa'imaan ta'in ati. Kana fakkaatti jechuun nama balleessaadhaa. Ani hojii keenyaaf jedheen malee hojii keenyaaf hin taate. Maal isaaniitu wal Anaan fakkeenyaaf intala kana faana ba'an immoo osoo laal. Laal ishii kana faana osoo wal fakkaattee hojiin keenya daqiiquma keessatti galma keenya milkaa'een milkoofne irra jechuudha. Akkanumatti ilaalee tan bare ilaal ishii kana. Amma iddoo ishii kana faana hojjenne inni immoo waggaa 4 waggaa 5 dadhabne kuni guyyaa 2 keessatti milkaa'ina argata. Nan beeka immoo ani kana. Kana fakkaatti taanaan akkam ishiin garuu kana fakkaattu kan akkanaati. Hin fakkaattu kenna. Bareedinni ishii hoo fuula faa rifeensi mataa ishii Hin faa, fakkaattu dhaabbinni ishii. waan tokko iyyuu hin fakkaatan waan nuti wal isaan fakkeessu hin jiru. Gabaabduudha moo dheertuudha? Fiizikaala namarraa maal goona nuti? No kaayyoo keenya hin dagatin. Waan manaa baaneef, Kaayyoon keenya waan fiizikaala- kaayyooffanne waan jalqaba fiizikaala miti. Kenna kaayyoon keenya nama gargaaruudha. Nama gargaaruuf immoo nama ta'uun qofti gahaadha. Kaayyoo jedhu qabannee kan nuti deemaa jiru. Sirriidha garuu namoota kana waan osoo qabannee dhaqnee qabannee deemnee amma namoota laalime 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 akkanatti ishiin bareeddu. Uff. Ujujujuju. Maaf ishee kana waam ture? Hin dhiisnaa ishee inumaayyuu erga nama barbaadda ta'eeti. Ilaali nama amma Erga bareedumsa barbaadda ta'eeti. nama kana amma osoo fuunee dhaqnee namni tullee gaafa nurraa waa fudhatu fuula ifaadhaan akkanatti ilaali fuula isaa ibseetti. Sun jalqabumayyuu waan biraa barbaada. Kaayyoon isaa waan biraadha. Namichi nama ilaalee fiizikaala namaa gogaa dhalaa dhaqoo gogaan talaa alaa ilaalee kan tinii jedhu kaayyoon isaa kan biraadha. Si mee tasgabbaa'i taayatii tasgabbaa'i maaloo nan qaanessine nama fuulduratti. Sitti maan jira? Hin dhuftu kaaffee keessa jirraa sin jechaan jira hin dhufti. Garuu bootaan kun hin mijataa fi taa'aa fi osoo kaaffee guddaa wayii deemnu. Yeroo biraa deemna. Ilaa wal bartu jedhi sana booda Ani hojicha osoo boolee faatti deemnee wal barree faana tola. Geessinuu achi deemnuu kenna. Konkolaataa qabattee jirta miti yoo dhaqne maal rakkoo? Kenna maaloo maaloo kenna mataa koo hin dhukkubsin maaloo maaloo har'uma tokkittii kana maaloo waliin si barsiisa rakkoon qabu bakka barbaaddan hojjedhu. Asirraan fasoo dhufte. Akkatti Dhaqee fiduu. Hin dhufti. Yaa eeguu. Wabii maal ta'a oon dhaqee fuudhee amma waa fidee dhufe maal rakkoo qaba. Malkami qatamti bifa ishii qofa natti himi malee halluu ishii qofa natti himi malee bakka barbaadetti dhaqee qabee fidee dhufe. Dhugaa. Ilaa nama fuulduratti nan qaanessin sitti meen jiraan. Ilaa Afachuu buna namni dhugaa. garaa gara naannoo ilaalaa jira tasgabbaa'ii taayatii of qabi. Fayyaan qabu kun mucaan. Ee. Tole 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 tole. Intalli bareedduu tokko dhufaatti jedhaan immoo aannan naaf fidaa tole. Yeroo dhuftee ajajattu isheen ta'e jettu dhiisatti. Jalaa qabbanaa waan isiin barbaaddu maalitti beektu? Moo kana dura ol beektu? Maaf natti hin himtu? Maaf na dhoksite? Tole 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 tole. Dhugduu ati buna kana jibbiteetti. Buna dhugdu. Waan hojiin hojjechaa irraa badu waa barreessaa jira. Amma isheen dhuftu. Inni dhuftuu buna kana baan. Buna kana baan dhugduu ishee. Hin dhugdi. Dhugaa jedhe. Hin dhufti. Dhuguti mee? Hin dhugdi maaf hin dhugdu nama. Ajajee fuudhee fuudhee. Jalaan qabbanaa'u bunni. Hin qabbanaa'u, hin qorraamu. Garuu har'a duratti akka turti amma akkatti hojii hojjechuun danda'amaa Laa inni dhufti yericha inni dhufti. Laa waan barbaachisu hunda qopheessiti mana keessatti laa. Nyaata qopheessuun jira, uffata sirreessuun jira, mana sirreessuun jira. Sayyuu immoo Akkuma turte yeroo kaanis. Iddoo najuun hin jirreetti. Eegtee na jiru. Irraa fadhee lakka. Dhufti re. Hin dhufti. Buna kana koo kophaan dhugu. Seeno. Ishii daayi. Ishii daayi. Kootu as taa'i. As as kun hin ta'u. Kanarraa teessu. Bira bira taa'i. Tokkumaan teessumni. Inni kun isin isinis tokkuma. Kunoo sila isaa teessu. Nama tokkotu dhufe maal taateeti? Haati jigaa isa taa'i. Anas taa'i. Anas taa'i. Kootu taa'i. Anas taa'i. Naafi garuu. Hin taane maaliif hin taane teessumni tokkumaan siin jechaa jira. Asis teessu achis teessu adiidhaan sitti mul'achaa jira teessumni wal fakkaataa dabala. Taa'i. Taa'e ishee ayyee taa'e taa'e ishee nagaan qabu hin ta'a siin jechaa jira. Muchi fayyaan qabu kun. Ta'eefi. Ta'eeraa fi siin jedhama otoo ta'uu fi baatu. Ta'eefi garuu. Ta'eeraa fi siin jedha ta'ee fi jennaan teessee bara. Ta'u. Maal gochaa jiru? Homaa gochaa jiru. Saamaluma isaadha akkanuma. Ta'eefi. Ta'ee? Baay'ee taa'e taa'e. Maal dhugde? Maal dhugde? Bishaan, aannan, buna. Lakki uleen barbaadu. Ixaana fa'a. Jalatti. Kennu. Kennu maal? Maaloo kennu? Dhugdan. Dhugi. Dhugi ati dhugi. Nagaa qabu. Naguma akkanuma amaluma isaati. Amaluma isaati. Hin jaallata nama jaallata hin mirqaane. Ishuma sirraa sana. Ishuma sirraa. Ishee fadhu miti. Ishuma kanatti. Wal fakkaattu miti. Obbolaadha. Hiruma qabdu. Maali fuula guuttee hin taane teessu? Hin taane miti. Ta'eeraa fi maaloo kottu taa'i. Asirra taa'i. Taa'u. Taa'i rakkoo qaba. Baay'ee taa'i taa'i sumatti haa tolu taa'i. Amma si ta'ee? Naa ta'eera taa'e qofa. Hayyee amma kenna miira kana keessaa ba'iitii buna kee illee dhugiitii maal goota sitti fakkaate kenna kenna Naa ta'eera. Kenna maal al tokko gama kootti maal goota sitti fakkaate kaayyoon keenya ifadha mitiire akkuma kana dura sitti Hojjette hojjette xumurte baay'isee. Jechuu kame waliin si barsiisaa siin jedheen si fide miti. Nu hojjette alaa akkamta na arge. Nu hojjettaati miti. Nu hojjette ishiin. Kobiin harkuchaa jira. Harkuchaa jira. Ilaa akkas goona kenna tasgabbaa'ii amala keessa durii sana dhiisi atamma nama guddaadha nama biiroo keessa hojjetudha nama gargaaruuf deemaa jirudha tasgabbii sirraa gaara. Amma ishii faana Maal kennu haasa'u waggaa guutuu haasa'u. Milkoofnaan si jedhe laale ishii faana hojjette taanaan milkoofne miti. Godhati. Milkoofne nan beeka barra. An nama akkumatti ilaalee dura nan beektu tana akkamitti akka hojii beeka. Akkanumatti ilaalee nan beekan sirriitti hojjette milkoofteettaati. Baay'ee waanuma hundaaf akkas naa godhata. Akkas godhi laa. Kennaan jedhama. Ay maqaa kee itti madda ayyaa ta'u. Kennaan jedhama. Kan seenaan jedhama. Wayyoo maqaa seenaa. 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 Ilaali maqaa ajaa'ibaa qabdi. Akkuma bifa ishee akkuma maqaa ishee hojiin ishees akkasumadha. Seenaa. Tala hojii baay'ee jaallatudha. Ilaali jalqabuma akkuma isheen dhufteen akka milkoofnu kana sitti beeku seenaa. Seenaa hojjennaa jechuudha. Ilaali kana booda Nagadhiisi qaba. Anaan immoo maqaa koo yoo barbaadde kennu yoo barbaadde kennu ishee kennuyyee. Ati yoo feete immoo maqaa barbaade nama maaf dhagaacha naan hin jedhin rakkoon qabu. Fedhi kaarta. Kenna. Kenna maaloo gadhiisi kan. Gadhiisi. Ilaa. Kenna al tokko akkam goona sitti fakkaate akka nama biiroo hojjetuutti. Akka hojjetaa biiroo wayiitti. Dhimma nuti qabannee jirru immoo hamma inni ulfaatu ati beekta. Sitti himuu hin danda'u. Kana siin jechuu hin Kanaaf danda'u. iyyuu ishee faana hojjennee milkoo. Tasgabbii mamee tasgabbii wa'iyaa jiraatu. Tasgabbiin wa'iyaa jiraatu. Buna dhugdaa? Jalqaba. Waan nuuni isheen. Maaliif na barbaaddan? Ilaa sitti miin jiraami guyyaa jalqabas nama wajjin wal si barsiisaa isadha kennaa jechuun. Malumadha akkasumaan akkana seechi faca'a malee. Gannaan anuma. Nama tasgabbaadha. Nama akka kanaa miti. Kan amma argitu kanaa miti. Kenna akkanuma deebi'u. Akkatti faccoosa amma suura fa'aa kaaniin ta'u. Inni kaatu rakkoon qabu jedheen jira. Ilaa suma deebi'ime. Kanuma deebi'e ati callisii. Dhaluma tokko. Kanaaf ilaa maal gootu sitti fakkaate? Okay. Bilbilli koo bilbilamaa jira. Wal baraadhaa bilbila kana dubbiseen deebi'a. Ah, bilbila koo qabattee jirtaa? Qabattee jirtaa bilbila koo? Seenaa wal baradhaatii ilaa tasgabbaa'eeti dubbadhu intala kana. Tole. Rakkoon qabu. Kan rakkoon qabu wabii. Hayyee. Dubbisi deebi. Ani akkasitti surkutuu jedhee malee. Caalli isaa bakka baanke. Naatu gafaan kee qabe. Maayinni akkam godhachaa jirti? Maayinni achi dhaabbatanii as dhaabbatanii sichi nama. Afachuu akka nu amanuuf jedheeni qabaman. Nambadee haadha koo nambadee haadha. Seeni. Hoqa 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 hoqa. Inni jedhu eessaa fuuteetu waan kana. Afachuu afachuu. Isa amma maal gochuuf? Maal godhati? Qulfiin biiroo isa kana dhaam. Qulfiin biiroo isa kana. Nutti dhufa maal taatee? Eessaan fuudhin? Dhuftee wabii? Dhufeen jira wal barbaaddu. Nama gaariidha miti ree? Bilbila isaa iyyuu natti kennatee jira. Nama gaariidha baay'ee. Nama baay'ee matasgabbaadha. Amma sirriitti wal barree. Kenna. Akkam ree? Maal jetta ree dubbatta afaan ol baastee maaliif naasota? Lakki amma wajjin sirriitti haasa'aa turreetu wabii. Dadhabee tarii. Lakki na yeellee amma jechuun sirriitti gaafa wal barru na yeellee kanaaf. Naayya rakkoon qabu. Ilaa akkam goota kanaafi isa wajjin sirriitti wal taatee. Ilaa shakkii tokko tokkotu jira beektee lafa nuti hojjennu kana baay'ee nama shakkuu jaalata. Yeroo baay'ee immoo shakkiin isaa kun galma ga'a beektee milkanaa. Maaltu afaan kee keessa jira? Bishaan itti dhugime. Hin fe'amte moo maalidha? Maalidha rakkoon isaa? Lakki amala kooti naan jedhe. Amala kooti naan jedhe jechuun al tokko tokko baay'ee naasa'a. Al tokko tokko immoo haasa'uu hin barbaadu. Ani akkasin godhadha. Akka sila naa argaa turte sana akkasin godhadha naan jedhe. Amma immoo natti haasa'ee kee. Malumaan irratti? Gidduutti immoo nan callisa naan jedhe waan hin beeku akkas kanatti fakkaata kanaaf. Erga jettee haa ta'uti. Eenyudha ammoo kun? Dubbiseen deebi'a. Warruma biiroodha. Dubbiseen deebi'a ammaas. Tole dubbisi deebi'i. Kanneen waliin. Baay'inni jedhe. Qulfiin isaa iyyuu isa miti furtuun. Baasime kan biraa kam ree? Kan baankoonni dheengadda argine sanaati. Kan qumsaaxinii dheengadda argine sanaati. Hojii kee ture bara. Maalan godha reen? Kana fuutee dhufuun qabu ture. Amma baasi baasi keessaa dafi utuu inni dhufin dafi baasi. Dafi baasi. Eessa kaayee raafate? Isa Lakkoofsa wayiitti barreesseen ture bara. Lakkoofsa akkamiiti? Lakkoofsa irratti barreeffadheen ture bara. Irratti barreessitee turte? Maal godha? Maaliif naan jettaati? Kana immoo xumura hojjechuu hin dandeessu mama? Baasi, baasi ka dafiiti. Lakkoofsa irratti barreesseen ture jedhe sammuu. Wabii xumurtee dhuftee? Maal ta'e mucaan kan? Maal waan dubbatti qabdamoo? Amaluma isaadhaan siin jedhe maa akka mala keetii arrabsitee mootii dubbattee waan hin taane. Lakkee anumaan dubbanni wabii an maalin jedhaan anuu si kabajeen dhufe miti maal? Waan tokko iyyuu hin dubbanne. Maali dharee maaf akkana taaree? Ani hin beekuun kunoo as taa'ee takka natti haasa'aa takka bareedduu kunaa jedha takka maddii koo na qabata achumaan harka koo irraa gadi buusee jennaan utaalee kee. Hin aarsite kaa hin aarsite akkam argitu kana miti baay'ee nama brilliantiidha bara sammuu addaa wayii qaba nama dandeettii addaa qabudha bara. Wabii maal? Asumaan akkas ta'a malee. Ammaanan godharee takka natti bubbuun Maaf ofirraa buustaan siin jedha marka isaa maaliif ofirraa buusta maal yoo si qabe maal kun gogaadha miti qabame yoo qabame maal bitanii addaa qaba waan addaa qaba yoo si qabate maal maal maalidha qaamni isaa. Ani immoo nan sodaadha waan akkasii keessa galuun Kuma si qabaa oola miti maal maal adda goote kan intini jettu. Amma hojichan hojjedhuure. Bakka deemu. Wabii hojichan hojjedhuure. Maal gochuutti dubbattaati? Hanga barbaade yoo si qabee hoo? Hanga fedhe yoo si qabee maal rakkoo qaba? Rakkoon isaa maali? Tole, rakkoon qabu, nan hojjedhaan, waan barbaade naa godhu, rakkoon qabu. Nan Deem, gara manaa deebiin ilaalla. Fure isa wajjin fureen sitti hima waan jiru. Gara manaatti galee ariifadhuti. Natti naarre miti, Wabii? Deemi, naarree bakka deemi. Wabii, maali qaba? Sitti naarre naan jedhu. Sitti naasaa jira. Deemii ba'iisiin jechaan jira miti. Maal gochuutti dubbatte jalqaba? Tole, nan deema.